Moo maal jettan? Awwa gaarra akkatti tottolfadhee tillaale. Moo maal barbaadda? Akkamitti jaalallee dhiibiran deemu isaa akkamiin hin bareedu? Maalumaati yeroo hunda silaati yeroo hunda dhimma salaata yeroo hunda. Yaa bokoon salaati. Salaata rabbii. Salaata. Yeroo akkatti fataajii hime fataajii akkatti jaalallee dhiibira deemu. Ati jaalallee jee yeroo jee ofirraa fixi. Jaalalleen tuni. Jaalalleen warra bakka beellamatti eegaa jirti. Mee wajjin wayii naa kennu buleetti biyyaa gaa. Birrilleen qabu godhana dalagaa irra hin jiru beektaa miti. Birrii maaliin na gaafatti deemi. Birrii matu waliin argini. Birrii jaanuma. Birrii jedha. Yaa saabii bibbi bishaan naa kenni maal taatan? Arumallee hoo? 500. Mee ati yoo gatteechee akka ilmoo musliimaatti akka kabajaa warra keessanitti teessee nagaan kadhattee kabajaa yoo fuute hoo haga asiif achi deemtee halkaniif guyyaa asitti baaftee achitti baafte. Maali yaa ati ilmoo musliimaati bara. Maaltu uummata ati wal si fakkeessee mataa samitti ol faaggaa ol dhooftee duubatti achi dhooftee yaa rabbi jalaa nu baasi yaa rabbi tana jalaa nu baasi. Yaa naman kootu salaatiiti. Rabbii keetitti tooyi deebi'aa iddoo kadhadhu. Birriin na kadhattu hin jirtu narraa deemu. Sare. Anarraa qabeenyi salaata birri mana. Aruma biraa lammata ittiin deemu birallee dhaqu eegan. Aboo deemi birri matee jiru siiliifnee jiran. Maal nutti qaala kitaaba kani guyyaa. Fataa deemu keenya maal jibbidan? Fataa jennee jiran nagaa maal taasisaa eegoo? Deemi bootti bilbila damma. Haanitti bilbileetiin fidi jaambirri. Halo? Hello saahiba kee qaali. Akkam jirtan ageegeeti? Yaa saahibii irratti kositti na jamee beektaa? Yoo jaalallee dhiibiran dhagajeetiin birrii naa gadi keetti yaa kee gadi bashani. Boodeemi birrii maal odeessitaa miti baalagee. Jaalallee jettee akka yeroo ta'eef irraa fixxati. 500 deemii dalagii baaseeti nama dhiiraati bar. Deem saree wayi. Maaluma yeroo hunda birrii jaawul. Yeroo isaatti taphatee jira kun. Dhamaa aan nama fayyaa. Saayibummaan keenya tanuma. Hayyee.